Afani galee ma jedhu finna dhiise harmi ko fayyaa manaa ta'e Oromiyaatti deddeebi'ee marfee fudhadhan ture saatii masanaa qabee fayyaa ta'e bakka. Dhugaa harmi ko lammaffaas deebi'ee nan dhukkubne ergasii mucaa godhadhee iyyuu hoosisee waggaa tokko guddisaan jira. Takkaa manatti hin deebine ammas guyyaa biraa isaan dhufee eebba kee Waaqayyo tooratti gashee fidanaan jedhan. Bakka miindaa manama tokkoon jiraannaa eessaa dhufa jedhee dhiise yookaan abbaa manaa ko lafa wayii bitannaan jedhe. Achi akkamittiin ennaan hin bitanna bakka jedhee isas Waaqayyo naa bitee yooma kana fixee kanaaf Waaqayyo naa galateeffadha. Hallelujah. Gaafa isheen dhuftee harma Waaqayyo achi dhaabatte ni gaafa sana achi dhaabatti harma ishee dhukkubaa naan jedhe Waaqayyo. Isheen garuu harma kun dhukkuba ani mattee taati garuu. Nannee gaafa harma keessa dhukkubattanii akkamittiin argane baay'ee mallee akkuma ta'u wallaalee garuu marfee deddeebiin Oromiyaatti fudhachaa jira gaafsa. Gaafa sana marfee deddeebiin fudhachaa. Namni baasee sin targisiise baqaqaa akka baqaqee keessaa malaa kuuse jedhame. Eessee. Keessaa gannaa namee ture ammas deebi'ee dhiitee sun dhukkubuu jalqabe. Gaafa sana reefuu deebi'ee dhukkubuu jalqaba ture. Dhukkubuu jalqabe mana kimii deemaan ammas malaa kuusaa jira. Innaan kaanserii sitti ta'aa jira jettanii naa kadhattan. Waaqayyo guddaa. Saati sanaa qabee gabuma narraa jedhee lammaffaas natti hin deebine ergasii mucaa tokko godhadhee mucaan koo waggaa tokko walumatti dhufee dhugaa ba'an jedhee Waaqayyo milkeessa. Mee galateeffadhaa fi mee dabalaati. Hallelujah. Waaqayyo akkasitti dhaloota milkeessaa Waaqayyo ammas si milkeessaa. Ammas Waaqayyo gooftaanii dura keetiin hankaasaa waan inni ittiin sitti naannaa jiru ergamoonni diinaa kan isaan baatanii deeman dura keetiin hankaasa jedheera. Jabaadhuu milkoomina san margite caalma milkoomina haaraa argita. Abbaan mana kee yeroo waan biraattis hin milkaa'a. Kana malee waan biraattis hin milkaa'a. Dhuga baatuu si godha Waaqayyo. Waaqayyo guddaa eebbifamu.